Balaan hin jirre si haa fuudhu abbo. Balaan hin jirre si haa fuudhu. Maaliin jedha ani waan bira. Mana koo diige Sayidoon dhiise na fuuta si haa fuudhu balaan. Amma ati mucaa kana qoy amma ati mucaa kana tasgabbeessitee raawwatteet gorsitee akka inni qalbii isaatti deebi'u akka inni qalbii isaatti deebi'uuf arragaagaatee biraa deemte moo maraachitee biraa deemte qoy. Qalbii bisii qalbii hin qabdu bar ofii keetifuu qalbii hin qabdu qalbii maalitti horta si jammar. Qalbii የለሽም እኮ ምንም የለሽም ምንም umaa waa takka hin qabdu jechuudha. Maal kan qalabatii kaleessa godhatte bar. Qalabatii kaleessa godhatte bar si argeen jira. Dura jettee dhaggeeffadhu. Dura ati gaafa viidiyoo kan kee waraabde sana qalabatii godhattee jirta. Deem viidiyoo kee ilaalime. Ati mee bariituu gaafa Sayidoon manaa si biraa deemee gara Yamanii deemet qalabatii ofirraa baastee lafa keesse bar. Gaafa Sayidoon si biraa deeme galgala isaa qalabatii ofirraa baastee lafa keesse. Shira kana yaaddee raawwatteet kaleessa qalabatii godhattee liivii seente. Si argee jira bar. Kaleessa qalabatii godhattee liivii seente. Dheengaddayyuu immoo jechuudha. Dheengaddumayyuu gaafa duraa gaafa wabii wajjin liivii seente sana qalabatii ofirraa hin qabdu. Qalabatii ofirraa qabdaa ati gaafa sana. Maaliif baastee lafa keesse? Edda baaratti daarii taate. Erga baaratti daarii taate. Erga haadha manaa taate. Maaliif qalabatii baastee ofirra lafa keesse gaafa sana? Maal qaxaqqatte mucaa namaa maa qaxaqqatta mucaa? ምን አለች ነበረ? Maal jettee turte dhumarratti? Borkoo moo maal jette? Si haa borkoo keessu abbo. ምን አይነት እብድ ናት? በጌታ ስም እንዴ! ቆይ maal kan warra kaanii maal odeessina ree? Maal odeessinaan jedhe bar kan ormaa maal odeessina tuniyyuu asii kunoo nurratti ol baatee jirti. Maaltu akkana si godha? Baalatti daarii baalatti daarii taa'i gadi afaan kee qabadhuuti. Maa nu maraachita maa maraachita mucaa namaa? Sii jedhee bar sii jedhee mucaa maal akka ta'aa jiru argaa jirta miti. Maal sitti bareeda wanti inni godhaa jiru sun sitti bareeda. Sii jedhee sammuu dhabee bar sii jedhee sammuu dhabee takkatuu barmeela irra baha takkatuu biifa irra baha takkatuu halkanii guyyaa shaayiif aannan dhuga. Maal hanga kana hunda hanga sammuu balleessuu feete? Kana caala bade sammuun bade silumayyuu sammuun badeera bara mucaa mana mucaa namaa sammuun badeera. Maal barbaadde amma immoo maal barbaadde dhattee qaxaqaxxa. Dubbadhu dubbadhu maal qoyfachu qoy qoy ayyu biyyeedhuma fariina kaayi odoo inni jechuudha odoo inni mana koo diige sayidoo dhiise kunoo jettee qalbatitti ofirraa baastee jettee itti kennitee ijatti qabaa jirta miti tayyib qalabatii sana ofirraa baastee ati lafa keesse lafa keesse jechuudha gaafii gaafataa jirta mana koo diigee jira sayidoo dhiiseen jira na fuutaayii jetteen ee si fuudhaa siin jedhe maal gochuu barbaadde ምን ልትሆኚ ነው እስቲ ንገሪኝ dhaxxee qaccittee bira teesse እንዲህ baratti darbe biratti waliin dhoofte barisayyuu waliin takkatuu kana dura waliin guddanne kana dura na jaallataa ture si jaallataa ture birraallee jennee birraallee jette birree maatiin koo birrii qaba maatiin ofii qabeenyi maatii ofii ምንም xiqimii hin qabu xiqimii namaaf hin qabu qabeenyi maatii ofii dhaggeeffadhu eenyumtuu maatiin isaa maallaqa qabaachuu danda'a qabeenya qabaachuu danda'a qabeenyi maatii keenya kan keenya miti si galtee qabeenyi maatii keenya kan keenya miti qabeenya yoo hin qabda taate ati kan kee waa'ee kan kee odeessi malee kan maatii keetiin odeessin Hinde sijjammar jechuudha. Ati erga inni si jaallachuu beekte erga dursaa kaastee daa'imnati kaastanii waliin guddattanii jaalala isaa akka inni jaalala siif qabu erga beekte maaliif hin Sayidoo jaallatte? Sayidoon abbaa ilmaaniiti. Sababa keetiin kunoo ilmaan isaa urfatti yaatee jirti. አሁን ደግሞ ምን ልታመጪ ነው? ቆይ maal fiduu barbaaddeeti amma mee naan galle bara Ayyuu ምን አስበሽ ነው? Maal mee maaluma yaaddee maal barbaaddeeti qoy viidiyoo kana kanatti hojjettu mee? Mucaa kana in arragaaggaate moo in maraachite? Dhaxxee qaxaqaxxa bara. የባሰ እኮ እየደበደብሽ ነው እንዴ! ምን ሆነሽ ነው? ወንድ እኮ ነው እንዴ! ቆይ ati ባለትዳር dhiira bira teessee gaafa qaxaqqaxxu gaafa ijatti jettuuni ምን maaltu sitti dhaga'ama? ቆይ ምን አስበሽ ነው? እኔ እኮ አልገባኝም። አዩ ምን ሆነሽ ነው? ኧረ ጉድ ነው! ኧረ ጉድ ነው! ምን አይነት እብድ ናት? በጌታ ስምች እብዲደ በረት እብዲደ yaa rabbi gooftaa intalo qoy mucaan kun si jaallata akka si jaallatuun beekta daa'imnatii kadha kaastanii wajjin jirtanii jaarsa erga kana hunda otoo beektuu jaarsa ergatee dide mana maaltu si ittannasee didde mee natti qoy gaafa inni jaarsa ergatee diddu sana hanqina maalii qaba wabiin hanqina maalii waan qabuuf jaarsa ergannaan didde gaafii koo isii takkaffaa lammaffaa ammoo baaratti daarii erga taatee guyyaa tokko qalabatii kaawwattee guyyaa kaan maaliif lafa keessa maal sila taatee fi baalatti daariidha kabaja keeti qalabatiin kan kee jechuudha maaliif ofirraa baasta. Har'a shira kana wabii irratti yookiin immoo wabii ittuu sammuu balleessuu yookiin ittuu maraachitee qullaa akka inni deemu sijjamar mucaa nama borkoo dhuguma borkoo jetteeni bara borkoo goote bara si'i bara borkoo kan godhe. ምን አስበሽ እንዲህ እንዳልሽም ይገባኛል። maal assaabdee jechuudha maal assaabdee akka ati akkana jettee naaf gala sababni isaa maali sababa kan keetiin jechuudha borkoo kan ta'e sababa kan keetiin nama jechuudha ofii gaditti hin ilaalin nam kamiyyuu ofii gaditti hin ilaalin ofii olitti ilaali malee of caalchisiiti isaaniin isaan akka si caalanitti ilaali malee ofii keetii akka waan nama caaltee jirtu tokkotti of hin ilaalin. Sayyuu ilma dhiiraa. Maal akkana haasofta silaati qoy? Maal isii kan namaa isii kan ormaa odeessin aree? Atiyyuu bar dhuftee kun asirratti nu baate bar. Mataa irratti nu baate bar. Borkoo hin jenne akkana yaa gudii. Bar sii jedheeti bar. Sii jedhee borkoo ta'e bar. Sii jedhee bar akka dubartii kushiinaa keessatti ol deebi'e. Akka dubartii kushiinaa keessa uffata ofirraa lafan kaa'u. Akka maraatuu wirdiribsii ofirratti maree kushiinaa keessa deema. Takka saambusaa xaqallala. Takka mucaan waanuma godhee dhiisu iyyuu walii wallaale bar si'i jedhee. Waanuma godhee dhiisuu walii wallaale. Tokkoffaa immoo si'i dhaqa. Achirraa siqi. Maal dhattee itti riiqqatta? Ajaa'iba qabdi dhugaa waaqaa ajaa'iba qabdi nama raachite anayyuu. Maa itti riiqqatta? Yoo inni dhufee liibirra seene liibirratti qoccotte akkuma haadha manaa bira teessi dhattee. Dhuftee immoo akka waan isa fayyaddu viidiyoo hojjetti beettiin kun. Odoo inni nama si fuudha siin jedhee dhiistee ga mana kee diigdee itti heerumtaa? Mee biyyee na kaayi kanuma naa deebisi odoo sin fuudha siin jedhee mana kee diigdee bakka itti heerumtaa jaalattee jirta? Hin jaalattee? Sijjammaratti durumayyuu akkuma namni jedhee isuma dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e maallaquma sana barbaada deemte malee omaa saayidoo jaallattee miti. Ammas har'as borus omaa jaalattee hin jirtu ati. Maallaqittiidhuma barbaadde. Ilmaan isaa asiif achi bittinneessisiiste asii ganaa tala intinii ta'aa jirtaati. Maali taragaagaatiin teessuma mana kee keessa? Manatti sin dhufne bar mucaan. Situ barbaada deemaa jira kunooyi. Maa maraatta taa'i gadi galab jedhiiti. Baarisidaar erga taate maaltu qalabatii kan kee ofirraa baasi siin jedhe. Maa baasta ofirraa? Kaawwadhu taa'i hanga abbaan manaa keessatti dhufutti. Qalabatii godhachuu jechuun bakka kalaas ofirraa baasanii lafa kaa'uufii miti. Godhattee godhattee taa'i galab jedhiiti.